Ilmaan Iyyaasuu hafee wallaanii. Weellisan jaaladha isaan afaanii. Keessa bashbash beektotaa fi hayyoonni umrii guutuu yoo barartes fannoonni. Gaaluun hogguu galan goobaani. Lolleedhaan jaamu jireenya isaanii dhiiga tufaatti isan daangaa dhiigaani. Ibidda keessatti haran ilmaani takka jiruu Filisxiiniif tansaani. Israa'elitti taate naftanyaani. Ustaaza miidhamaan tana akkam sagalee? Jalaa gatan ilmaani. Dhumuu didan malee fixan isaani. Diina cabsee garaa godhe rabbaani. Rabbi nuuf haa baasu gumaa isaani. Meeshaa dhabnuu sitti bullaa bishaaniin. Nuuf qeebalaa achi tufaa afaaniin. Dhiifama goomaan kutte ta'u wallooni. Keessa bahuu wallaalee ol seenaani. Qabsoo isaanii hin dagattu seenaanii gaaf tokko dubbanna waa'ee isaanii. Umrii nu dheeressee lubbuun turraani inshaallah wal garra yaa ikhwaani. Maaf kan dhume rahmaani inshaallah wal garra yaa ikhwaani naaf kadhadhaa rahmaani. Asuufe wallooniis guddiseen jaaladha isaan afooni. Isaan keessa oomisha mangootonni keessa bashbash beektotaa fi hayyoonni umrii guutuu yoo warartes fannoonni irra aduun hogguu galan goobaani. Lolli irraan jaamu jireenya isaanii dhiiga tufaatti isan daangaa dhiigaani. Ibidda keessatti horan ilmaanii takka jiruu Filisxiiniif tansaani. Israa'elitti taate naftanyaani halkan guyyaa jalaa gatan ilmaanii dhumuu didan malee fixan isaanii. Diina cabsee garaa godhe rabbaanii rabbi nuuf haa baasu gumaa isaanii. Meeshaa dhabnuu sitti duulaa bishaaniin nuuf qeebalaa achi tufaa afaaniin. Dhiifama goomaan kutte ta'u wallooni keessa bahuu wallaalee ol seenaani. Qabsoo isaanii hin dagattu seenaanii gaaf tokko dubbanna waa'ee isaanii. Umrii nu dheeressee lubbuun turraani inshaallah wal garra yaa ikhwaani. Naaf kadhume rahmaani inshaallah wal garra yaa ikhwaani naaf kadhadhaa rahmaani. Asuufe wallooniis guddiseen jaaladha isaan afooni. Isaan keessa oomisha mangootonni keessa bashbash beektotaa fi hayyoonni umrii guutuu yoo warartes fannoonni irra aduun hogguu galan goobaani. Lolli irraan jaamu jireenya isaanii dhiiga tufaatti isan daangaa dhiigaani. Ibidda keessatti horan ilmaanii takka jiruu Filisxiiniif tansaani. Israa'elitti taate naftanyaani halkan guyyaa jalaa gatan ilmaanii dhumuu didan malee fixan isaanii. Diina cabsee garaa godhe rabbaanii rabbi nuuf haa baasu gumaa isaanii. Meeshaa dhabnuu sitti duulaa bishaaniin nuuf qeebalaa achi tufaa afaaniin. Dhiifama goomaan kutte ta'u wallooni keessa bahuu wallaalee ol seenaani. Qabsoo isaanii hin dagattu seenaanii gaaf tokko Yaaloo Generation akkam nagaa fayyaa Ustaaz Ballisaa. Umrii nu dheeressee lubbuun turraani inshaallah wal garra yaa ikhwaani. Naaf kadhume rahmaani inshaallah wal garra yaa ikhwaani naaf kadhadhaa rahmaani. Asuufe wallooniis guddiseen jaaladha isaan afooni. Isaan keessa oomisha mangoota. Baga jiraannee as geenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri reefuun tana awoo yeroo dheertuu takka dubbannee wanni hin beekne nama hin beektu. Sagaleen nu duraa badee ture. Akkasi rabbi alhamdulillah waan jechuu feene reefuun tana ammaas hin jenna. Ummata keenya ummata Oromoo saba bal'aa idila addunyaa irratti argamtan afaan kiyya kana dhageessan jechumatti fadheeti. Kanneen amantaa tokko waliin bakka jirtanitti nageenyi rabbii salaamanni kiyyaas isin haa dhaqqabu. Baga naa jiraattan. Jiraachuun carraadha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Jiraannee har'a addunyaarra bakka kana geenye agarre akka har'aan tanaa akka boruu Rabbi nu haa agarsiisuu jenna. Boruun maaltu jira? Rabbi galannee haa gayu addunyaa irratti. Tala'uu bahaa quba qabu. Isin qaba. Jallaan ni jira, qajeelaan illee ni qaba. Akkasumatti mootummaa zaalimaatis ni qaba, jaahilaas ni qaba, aaqilaas ni qaba, hayyuus ni qaba. Biyyi teenya yeroo adda addaatti rakkoof saaxilamaa oolti. Yeroo adda addaatti rakkoon biyya teenya keessa jira. Takkaa biyyittuun nagee irraa rakkoon taane, takkaa biyyittuun qowwee irraa olawan baane, takkaa biyyittuun imimmaan sii naqanne haran galfanne. Biyya akkanaa keessa jiraachuu jirra. Rabbi galannee haa gayu hundaafuu sooma baranaa 1445 nu gahee hawaasa bakka kanarraa nu dhageessan. Rabbiin nageenya nuuf haa buusu. Rabbiin nageenya biyyaafis haa buusu. Hin gabroomne, hin bilisoomne, hin jijjiirre, hin jijjiiramnees. Wal sobuudha malee lubbuun namaa waggaa 5 kana keessatti waan Haayila Sillaaseen nama hin godhin, Darguun nama hin godhin, Minilik kalee nama hin godhin ta'ee jaan namni dhugaadha kan. Arra dura fannoo dhaabbanni jedhamu kuni maal maal bakka jedhamu kuni hundisaatu Wallagga irratti nama ajjeesee lubbuu muka suuqee deemaa ni ture. Nama ajjeesee lubbuu muka suuqee fannifatee gaara keessaa socho'aa ture. Kamisee Walloo Kamisee irrattis waan ta'aa ture dhageessan waggaa 160 kana keessatti. Wallaahi nageenyi hin jiru, nagee Rabbi nuuf haa buusu. Har'aas ableen nama gorra'aa jiranii. Xiyyitiin nama nagayaa, hawaasa nagayaa, dargaggoo akka keenyaa ka soomanuu falu, ka salaatuu falu, ka qara'uu falu fixaa jiranii. Nafxanyoonni ilmaan abbaa irree hattoonni kaleessa waggoota 160 nu nyaachaa ture. Waggoota 160 nu gabroomsaa ture. Akka abbaa isaanii bakka abbaa isaanii deebineeti aanolee harka muraa, harma muraa dubartii Calanqoo miliyeenaan nama 800,000 wayitti tilmaamu bakka takkatti ilmaan dagaa qal'oo afran Qalloo fixaa turan. Arrallee akkuma san kaayyoon isaanii, jaalalli isaanii, kabajni isaanii, wanni isaan nuu godhan dhumaatiidha malee waan biraan qabu. Ummata sanii wajjin borullee nagee jiraanna, arrallee nagee jiraannaa jee namni yaadu wallaahi liqqiidhaa miti. Ummanni kun nageenya nu wajjin jiraatu hin fadhu. Ummanni kun biyya tana nagayaan buluus hin fadhu, bulchuus hin fadhu. Rabbi nagee ummata keenya haa fidu, tokko haa taanu, haa qabsoofnu, haa jabaannu. Oromoof Oromiyaa irratti abbaa hin taati, hin turti malee. Walii galan alaa galan nashiidaa bareedduu beektuu Ustaaz Sheekh Abdoo Shaniyyee Official. Official. International nashiidaan isaanii irra share share godha, wal biraan gaha. Akkasumatti YouTube isaanii irra seenaa fi chaanaalee isaanii subscribe godhaa, like godhaa fi dhageeffadha. Istiin masheen namni istii keenyaa fi gabrummaan nu fide. Waliin quunu, walii bakka hin kenninu, waliin laallu, walii qabsooynu hin jennu. Anaaf beekaa malee waliin beeknaan beeknu. Anaa qabaa malee waliin qabnaan beeknu. Naan mul'ataa malee mul'adhuun hin jirtu. Rabbi uummata keenya, hayyoota keenyaas waliin nu haa galchu. Abbo Abiyyi yoo sirreessuu baate qabsoo tana isaa gaggeessaa jiru uummata irratti Rabbi nurraa haa kaasu. Kana jechuu barbaade reefu waan sagaleen hin dhagayaminiif, sagaleen dhagayamaan turiniif, wal hin beekne haman beektu irra dachaanii afuwanii asumaan bakkuma takkaa salaammannee taraawii yaanaa salaataa biyyaa hojirraa ummata Amaaraa Dirree Dhawaan wajji jiraatu jiru deemaan nurraa galaan jenne. Haran nu wajji jiraatan, Haroo Maayaa nu wajji jiraatan, akkuma Harargee baattuu baadiyyaa fi magaalaa isaanii qabu. Ee, jiraachaa jiran kaa. Keenya akaabee waan akaabetti keessa qillee itti gurgurra, loon, gaala, minaamin. Isaan nu kanaa wajjiin akkana biyya teenya keessa jiraachaa ummata keenya achitti akkasii nyaatanii mire, akkasii nu fixanii mire. Hammuma yoom isin hin galle yaa ummata isin? Hammuma yoom akkana nu galuu diddu dubbiin tun duba? Arri yoo nu galle, yoo nu kan nu galle. Waggaa 150 Walloo biyya teenya achirra nu fixu jiran, nu bulchaa. As nu keessa dalaganii achi fannoo isaanii gargaaraa jiranii akkasanii hundaafuu isin haa galtu isin hin galle. Bim dhabamaan wannoon bim nafxanyaan ilmaan abbaa isaanii haariyoomsaa jirtan, warri siidaa isaanitti leellistan. Minilik bara nagala jedhan jedhan isin hin dhageenye, ni dhufee jedhan. Abbaa biyyiin otoo yaa'iin tunuu kayin as baasee bara Adoo Momaaree jedhan irratti Minilik kun alaal ilmaan keenya nu jabeessa jedhu. Ikiraa Minilik lafaa kaatee haasofte jedhu. Minilik kun sila kanuma gaafa saniitu Maariyaa dhalatee moo abbaa biyyiin Minilik ta'ee heeratti biyya bulchanii fi seeratti bulchan osoo hin taane sirnaaf impaayira mootummaan kun dhiibaa jiruutu Oromoon bakkaan dhala. Inni Oromoo ta'uu akka itti biyya bulchaa jiru, heeraaf seerri inni itti biyya bulchaa jiru Oromoon fakkaatu. Oromoon ni hammata, ni kabaja, ni ulfisa, ni nyaachisa, ni obaasa malee dhiiga nama hin obaasu, rasaasa nama hin nyaachisu. Dhaaba adda addaa kana ijaarratee Abiyyiin mataan isaa nama amantaa musliimaa gurra dhaga'uu feene bara. Dheengadda guyyaa waa xiqqoo dura isin hin dhageenye, azaana kanarraa dhiiftan salaanni ta'u jechaa ture. Salaata kana azaana irraa dhiisan hin ta'u wal mormu jirtanii. Haara galfatu namni ni jechaa ture Abiyyiin dheengadda. Namni guyyaa laffaa olee galaa isin halkan nutti lallabinaadha. Hin azaaninaa jee halkan. Arakiiloo hundatti azaanni dhukkee irraa waan jiraame. Ummata keenya, ummata muslimaa, dhugaa rabbii nuti wallaahi jarri mujrimni kun nun jaalatu. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Yahudaa Nasaaraan isin hin jaalatan hanga karaa isaanii deemtanii nu karaa isaanii deemuu isin jiru abeet. Abiyoo Kaasaayee, Jeneraal Abiyyi, akka beektu biyya bulchi, akka feetu biyya bulchi, akka Oromoo bulchutti hin jirtu sumaan jenna. Oromoo illee taatu akka Oromoo biyya teenya bulchaa hin jirtu. Ijee jennu ilaalaa jirta. Muslimummaa keenyaan kabaja hin qabnu dhugatti. Ee dhugaa majlisulaalaa mirga isaa eegdee kabajje gaafii keenya nuu deebiste. Ummanni muslimaa bakka fedhetti carraa nagayaan akka fedhe jiraachuu hin arganne yaa Rabbi. Muslima waan ta'eef namni mana hidhaa Suudi Arabiyaa keessa rakkataa jira bara. Silaa achi jiru sun obboleeyyan isaanii taate, amantaa isaanii qabaate, hidhaadhaas itti ilaalan. Mana hidhaa Suudi Arabiyaatti namni kan rakkatu ilmaan muslimaati. Muslima biyya keessaatiif qabsoo Oromoo utubu jirti ijoolleen sun. Masgiida ijaarti ijoolleen Suudi Arabiyaa jirti. Madrasaa majlisa ijaarti, kanaaf hin feene abboo biyyii fi ilma obboleeyyan isaa. Waan kana hin feeneef Abiyyii fi ilmaan isaatis ijoolleen baqattee biyya Suudi Arabiyaa jirtu, biyya adda addaa jirtu masgiida ijaarti muslimaa, madrasa ijaarti. Abbo Abiyyiin kadheen gaddaa'u azaana kana yoo irraa dhiiftan salaannin ta'uu jee warra masgiida ijaaru kana hidhuun likkuma fa'a. Likkumaa bar isaa likkuma. Abiyyi Oromoo illee tokko Oromoo biyya bulchaan jiru nu bulchaan jiru jennee daawun jechuu jirra. Rabbi gumaa uummata keenyaa haa baasu dhugatti. Oromoon Oromoon nyaatu, Oromoon waliin nyaatu, Oromoon biyya nyaatu, Oromoon wal kabaja, wal ulfisa. Oromoo tanaa hattuun gaa hattuun hattumaa beekan sirni Oromootti hin beektu. Oromoon amantaa waliin arrabsaan ooltu. Walumaa galgalaa ganama amantaa teenya tanarra bobba'u jira. Amantaan tun beektaa amantaa dhugaati. Waan jaalatamtu, waan kabajaati. Kanaaf soomana milkii isiniif haa ta'u. Jabaadhaa, uummata Walloo bira nusaa shilingii, diinaara, diraamaa, riyaala keessaniin dhaabbadhaa. Rabbi uummata keenya kana nuuf haa gargaaru, nageenya nu haa buusu. Biitti nagee irraa walaba taatee jette dhugatti. Qabsoon waggaa 160 warri Walloo godhaa jiru. Qabsoon warri Walloo kun bara dhufaa dabraatti jiru dhugumatti waan nama salphachiifne, waan taarika katabuu qabanii. Abbaa ilmatti haran galfanne takkaatti hara Rabbi isaan haa galfachiisu jedha. Isinillee warri asitti argamuudhaan ulfaadhaa, warri asirraa argamu nagaan naa jiraadhaa. Haramaaya baadiyyaa teenya godinoota adda addaa keessatti wajjin jiraattanii jennaan fannoo. Ibidda keessatti oolan ilmaani akka jiru Falastiin tansaani Israa'elitti taate nafxanyaani halkan guyyaa irraa fixan ilmaani dhumuutti ta'e malee fixan isaani diina cabsee karaa godhee akkaanii Rabbiin haa baasummaa isaani meeshaa nuufsitti duulaa bishaaniin nuuf qeebalaa achi turaa afaaniin dhiifama baanaan guddatoo wallooniin keessa ba'uu wallaalee seenaaniin qabsoo isaanii hin dagattu seenaanii gaaf tokko dubbanna waa'ee isaa.